Hello, hello, jirra jirtani qaxalee waan koo akkam jirtan mee galanni waaqaa gayyu har'a mee gatiin tiraakteera kanaa meeqa akka ta'e abbaa tiraakterichaatiin gaafadha. So maabiraatii wayii ifaan wayii jala dhaabbateetu isaan hojjechaa jira. Siistemii isaa jechuudha kompiitaraayizdiidha. So tiraakterri kun meeqaan akka bitame qarshiin isaa meeqa akka ta'e akkasumas immoo eessaa akka bitamu bilbilli isaanii waan bilbila isaallee natti hima waan ta'eef kara keessummaa keenyatti sin dabarsina jechuudha. Sanaan duratti egaa maaliif gadda warri jettan dhiifan biizii ta'aniiti. Garuu warreen chaanelii kana haga ammaatti faamiliin ta'anis hunduu sabskiraayibii godhaatu batanii jalaa deemtu san jechuudha. Sabskiraayibii ishee jedhamtu san sabskiraayibii gochaatu sheerii gochaatu akka wal bira dhaabbannu sin jedha. Akkuma argaa jirtan ifaa hojjechaa tan jira. Kanaafan isin jalaa badee itaaleen biyya jirti kaleessa gaafadheen ture akka kana. Anyways mee kara keessummaa abbaa moo konkolaataa kana isin dabarsaa gatiin isaa meeqa akka ta'e nagaannaa jedhaa horaa bula. Haloo jirra jirtanii akkam jirtan qaxaleewwan kiyyaa akkam jirtan egaa namichi amma argaa jirtan kun jechuudha abbaa tiraakteraa waan ta'eef tiraakterri kun qarshii meeqaan akka bitame jechuudha isinitti maa. Mee kara keessummaa kanatti isin dabarsisa jechuudha. Kabajamoo akkami? Kota jirra nagaa keessanii. Sagalee ol kaasuu isaan caalee. Jirra akkami isin nagaa keessanii? Jirra mee waa'ee gatii tiraakteraa kanaa mee wanta jiru natti hin walumaa galatti? Yeroo ammaa kana wanti hunduu wal ta'ee jira. Mootummaan keenya immoo uummataaf qotee bulaa gargaaruuf jecha wanti inni raawwanne hin jiru. Parsantii 40 kaffalaatiif fudhadhaa isa jedhuun. Parsantii 40 kaffalaatiif fudhadhaa isa jedhuun nuti parsantii 40 kaffallee miliyoona 3.3 irraa parsantii 40 hojjechuun garuu nama dhibuuti parsantii 40 kaffallee konkolaataa kana fudhanne isa hafu immoo hojjenne kaffalaa jirra. Kanaafuu parsantii 40 kaffalanii fudhachuu ni danda'ama? Parsantii 40 kaffalanii fudhatuu ni danda'ama. Isiniin jechuufi. Jeeqoo teessoon eessa? Shashamaniidha. Bilbila isaanii qabdaa? Keenya injiniring BLC'dha. Bilbila isaanii siin qabna. Dura garuu iyyuu asii iddoo jirtu kanarraa kutaa magaalaa kanaati waajjira investimentii fi gandaa keessa jiraattu waliin waan barreeffattu ulaagaa guddattu hunda guddatte. Ulaagaan hin jiran maali? Baankii wajjin walii galtee achi deemtaa jechuudha. Saniin booda konkolaataa keessatti uummata keessa tajaajilaa jechuudha. Egaa hordoftoota didaatiiwwan akkuma inni jedhe jechuudha parsantii 40 kaffaltanii ta'uu jechuudha magaalaa Shashamannee dhaqanii fudhachuu hin dandeessanii mee bilbila bakka tiraakterri kun gurguramaa jiru bilbila isaaniillee dhaabbata isaaniirraa nan fudha ni beeka waan ta'eef keenyaa maal jedhama? Keenyaa injiniering fi piraayiveeti finaal limitiri kampaanii jedhama. Isa kanaan isin jedhama kootaa mee walagarra nagaan jedha. Heloo akkam jirtan fayyaa jirtanii hordoftoota akkasumas immoo kan kabajamtoota didaatiyuub kan addunyaa irratti argamtan kan anaa fi Itaalem hordoftan akkam jirtan akkam fayyaan keessan ni fayyaa qabna fayyuma galanni waaqaaf haa ga'u hordoftoota didaatiyuub baay'inaan akkuma beekaa jirtan viidiyoo hojjechaa hin jiru. Sarara keessatti didhaa argaa keenya Firaankii ajaa'ibaa san nu yaadachiisaa jirta maaliif nu hojjenne akkasitti maal taate rakkoon kee maal taate naan jechaa jirtan firoota kiyyaa sirriidhaa yaa'u sammuuna kana irrigeeshin siistamiin jalqabeen tureyyuu hojii qullubbiin jalqabee tureyyuu akkasumas immoo hojii gaaraa jilleen cinaadhaan wal bira dorgomsiisatu hojjechaa hin jira firoota kiyyaa amma bakka gaaraajiin jira siinoo tiraakii makiinaa guddaa keessa hin jira fixeetu jechuudha gidduudha maaliif viidiyoo riikardii of hin gooneedheetu isin riikardii gochaa jira hordoftoota keenya akkam jirtan fayyaa jirtanii nagaa jirtanii jirra waaqaaf galanni haa ga'u Itaaleem illee nagaadha kaleessa Itaaleem bareedduu tiyya mi'ooftuu tiyya bira deeman tureyyuu. Baay'een ishee yaadayyuu dhuguma qanii sadi qanii afuriin isheen laala garuu qanii kan
kalesa ndeme giddu den kara guya ja guya torba kana guya guya shan akana guya ja akana oso shin argin intureyum giddu den wontan ishe energin eftokofa badiya hoji jallisi amma senjede kana jalqabin tureyu giddu den mo amma konkolata bak garaji tanjira kumarga jirtan jechuda isa kana kana fun sinjala badi babbare do wankiya obole wankiya kan adunya ratar gatan bayin sinjala da bayin sin kabaja video haga amma tijechuda gagaddi sakar video ibasadifi akarinta pranking kofti kar video ibalama shantama akarinta so me hordofto takinya wannan isinga faddu video sanjechuda sheri godam sinjala ifam wajjinyo nisirrak sejju barbahari tani kan adunya arra targamtan kan biya araba targamtan baayyan singalati fad wantan irra fad ugaan sinjira warren italim if jalala guddaak abdan italim brakan abbatan baayi baayi na aja ibdani sabab nisatis arshi wanta baa igar gartani taalim arunno wanta jaalattani fi baa igalato ma sinin jette jirti kambiya araba kambiya biiru jirtani maqaa kiya yini minna jette wala way biti fi na jette qarshi argite inde gita na hordo fa jirta galata gudda argatu obbolettitiya kan biiru tirra akkasumsimo dubaira na masadimo na maafurta kana wonno ide jalal isinuf qabdanif beken jira ba e galata guddar gatay hora bula bayin sinjarada innibramo wa e traktori amma argajir tankan injachuda traktorin kun bishashamande lenjira akasmas adis aba magalat mfinne khaysal lenjira worin traktora kan bitachu barba lenjachuda bilbilasa asidifante chisal linkirati 09 بلبلك 09 دي قدام كل تربه تربه 09 سديت ميلمان نا بلبلاي بلبلسا اسني فنتجسا نا لينكي تليجرامي طقاتي تليجرامي سينتي ادي داكم دشتنا انجداي تليجرامي لينكي هنجرا اسني فنتجسا كنم واتساب كي اتشودا بلبلك 09 دي قدام كل تربه 09 سديت ميلمان نتا سودندس انجچو بربادي تن بروتكي kalli wanki yakana dunya rajistan jechu da asin mari mal qamna video ajaiba ba kan haga ma tele hinilal lamne kuma kudalama ko kuma sagal kuma torba bitcha kan lalab garu yosen tanilal tan kan inin man fitattan kan kufaltan kan ajaiba simtitaw wanjiru sena gadde biati video ki yalalay yero diyo ko satrabiyo jede talim kristina ambodo jechu da karmana kodu galin yani karamanani galti jechu barbaade tan protokiya kanani sinjada bayen sinjada bayen sin kabaja wae maqa ajaiba maqa oromuda maqa ajaiba kanittin kan sin gammachi ilmakiya ba sinjira video biraratani sin igaddi samanna kana italim woneni so kubati gaddi sin qabduna anjette wae mar rakko qaba ani abbaada mitilanam inde ani haada mitin nanjette arga ke nanjette eshi mirga qabda eshi ifa mu gudanje en so eshi walin video ajaiba ta ko enar jennan jeda isa kan njeda a getish uff ganama dabunna gube jira ugan sin jeda ganama ngaraji seni ba inda tabiya kuma arga jirtani konkolata ko sin tuna garsisa konkolata garaji ke sajiru chuda se tana garsa ko ay la la ka hordofto ta kenya konkolata kunundu asjira baida konkolata gugudda ni jeddani ani amma kana jedde chuda ila la sistemi isa kana kecha sistemi kana hunda an hojedda kun ya ogumma ke yawantefu sistemi kana sistemi electric kitano jedda kuma harga jirtani so isa kana fitif namichi move finne da fajira qarshira in fudda jechu dam jechu da so boardin isa kana akuma harga jirtani
konkolaataa siinoon hojjedhaani akkuma argaa jirta innimmoo ilaalaa makaanikii tuuttaa uffate bilbila bilbilaa jira. Inni kun immoo garanni kun immoo asfaaltidha. Karaa konkolaataati kan jiru as jechuudha. Ilaalaa kinoosse siinoon asiin darbaa jira. Agartanii asiin immoo karaa Jibuuti irraa dhufaa jiran jechuudha konkolaataan kun. Kun hunduu konkolaataan kun kaa amma maalin isin jechuu barbaadetanii konkolaataan kun Jibuuti irraa meeshaa fe'aatu jechuudha. Ilaala kun hunduu. Kun inni konkolaataan kun Jibuuti irraa dhufaa kara hirnaarraa kan ciruurraa kan makiinaa dhedheeraa kana fa'aatu dhufa ilaala. Agartanii ilaala. Konkolaataan kun karaa ciruu Ginciirraa, ciruurraa, hirnaarraa dhufaa jira. Inni konkolaataan kun immoo konkolaataa Jibuutirraa meeshaa adda addaa fe'ee dhufa jechuu barbaadetan. Isa kana jechuu barbaadetanii viidiyoodha akka duraan hojjechaa jiru baay'ee dhiifama guddaan isin gaafadha. Innis wanti jiru kana waa'ee tiraakteerii ilaalchiseetu jechuudha. Kana inni biraammo baay'inaan warreen waa'ee baajaajii sarara keessatti na gaafatan ilaala. Baajaajii yeroo ammaa 2278 akkana seenee jira. Baajaajiin gatiin isaa olaanaa ta'ee jira firoota kiyya. Baay'ee gatiin isaa olaanaa ta'e wanti hunduu ibidda ta'ee jira. Zayitii jettan immoo wanti ibidda hin taane hin jiru bakka walumaa galatti jechuudha. Kun mootummaatti haa gaafatamu. Gabbaa giroosarii jedhe namichi. Kana wanti hunduu waddadee jiran isin jechuu barbaadatan qaxaleewwan kiyya. Baajaajiin kara 2280 akkana ta'ee jira. Kana jechuu barbaadatanii magaalaa Finfinnee, magaalaa Adaamaa, Shaashamannee keessa jira. Maal baajaajiin jechuudha. Bitachuu hin dandeessanii warreen sarara keessatti na gaafatanii. Hojiin kiyya hojii elektirikii masmara elektirikii kun makiinaa hundaa siisteemii hundaa hojiin kiyya sanii ani magaalaa Zuwaayii keessatti hin baradhe. Magaalaa baatu jechuu barbaadatanii askari magaalaa Shaashamannee jedhamu hin beektan sun hunduu achittan waggaa sadiin eebbifame. Achi dhufeetu jechuudha. Gaaraajii Ormaa jechuudha. Beekumsa gahaa fudhachuudhaaf waggaa sadiin taa'e. Waggaa sadii achitti hin baradhee waggaa sadii gaaraajii Ormaa keessa taa'eetu guyyaa guyyaadhaan birrii 20-20 qofa naa kennaatu jechuudha. Achiin bara 2007 jechuudha. Gaaraajii Ormaa keessa beeku baay'ee jalqabe jechuudha. Wanni jiru kana dubbiin sitti baay'isee kan jira. Horaa bulaa nagaannaa jedhaa warreen chaanaalii keenya hagaa ammaatti jechuudha maatiin taane. Wannuma kinuu diimtuu jalatti argamtu san ishee san al tokko tuqaa'ii sabiskiraayibii godha jechuu barbaadetanii laayikii godha. Laayikii godhatan immoo jechuudha addunyaa irratti naaf faca'ee viidiyoon kiyya baay'inni laayikiidha. Nama baay'ee bira akka ga'u godha waan ta'eef laayikii akka hin raaffanne. Laayikii gochuudhaaf sakanni 5 tokko laayikii godhaa dubatti 2 3 4 5 baqqaa isin gaa nagaannaa jedhaa horaa bulaayii. Nageenyi Waaqayyoof jaalalli keenya addunyaa irratti isiniif haa faca'uun isin afuroota keenya. Chaawu. Ruwaandaa yaallan. Bataan tuchee nabbaru. Aandii Faransaayi seet tuuddeen yaallachi mulaalichi loon kwaanta. Nna wada Faransaayi ijjeen faatileen yaallachi. Nna lakkasu ngiti fi nika inoon nugusu moonsoo yeefi. Hand break.